Hojjechiisaan hojjettuusaa daqiiqaa tokko dursitee hojiidhaa baateetta guyyoottan 6f walitti aansitee jechuudhaan hojiirraa ari'a. Isheenis callistee hojiirraan ari'ame hojii biraa naa barbaadaa hin jenne gara mana murtii deemuudhaan isa himatti. Maarree manni murtiis bitaaf mirga ilaalee hojjettuu kanaa fi kanaan dura ati jecha afaaniin of eeggannoo kenniteetta. Barreeffamaanoo of eeggannoo kenniteetta moo hin kennine naan hin kennine. Maarree guyyaa tokkotti lafumaa kaatee nama tokkotu of eeggannoon kennin hojiirraa ari'uu mirga qabdaa jechuudhaan beenyaa kafalee akka inni adabamu taasiseera. Maarree dirqama ofii baatanii mirga ofii dhaabbachuu kan nutti agarsiisudha kuni. Hojjechiisaan hojjettuusaa daqiiqaa tokko dursitee hojiidhaa baateetta guyyoottan 6f walitti aansitee jechuudhaan hojiirraa ari'a. Isheenis callistee hojiirraan ari'ame hojii biraa naa barbaadaa hin jenne gara mana murtii deemuudhaan isa himatti. Maarree manni murtiis bitaaf mirga ilaalee hojjettuu kanaa fi kanaan dura ati jecha afaaniin of eeggannoo kenniteetta. Barreeffamaanoo of eeggannoo kenniteetta moo hin kennine naan hin kennine. Maarree guyyaa tokkotti lafumaa kaatee nama tokkotu of eeggannoon kennin hojiirraa ari'uu mirga qabdaa jechuudhaan beenyaa kafalee akka inni adabamu taasiseera. Maarree dirqama ofii baatanii mirga ofii dhaabbachuu kan nutti agarsiisudha kuni. Hojjechiisaan hojjettuusaa daqiiqaa tokko dursitee hojiidhaa baateetta guyyoottan 6f walitti aansitee jechuudhaan hojiirraa ari'a. Isheenis callistee hojiirraan ari'ame hojii biraa naa barbaadaa hin jenne gara mana murtii deemuudhaan isa himatti. Maarree manni murtiis bitaaf mirga ilaalee hojjettuu kanaa fi kanaan dura ati jecha afaaniin of eeggannoo kenniteetta. Barreeffamaanoo of eeggannoo kenniteetta moo hin kennine naan hin kennine. Maarree guyyaa tokkotti lafumaa kaatee nama tokkotu of eeggannoon kennin hojiirraa ari'uu mirga qabdaa jechuudhaan beenyaa kafalee akka inni adabamu taasiseera. Maarree dirqama ofii baatanii mirga ofii dhaabbachuu kan nutti agarsiisudha kuni.